maali waan lama waan nama birarraa sheekaa roobee adda godhu. Wanni adda na godhu uumamaan beetasabni keenya haasawa rabbi kenneef beekumsa uumamaadha qabna. Osoo hin baratin beekumsa uumamaadha qabna haasawa. Sanirraa kan dabree hikmaadha. Allahumma aati hikma jedhaniin Abdallah ibn Abbaas rasuul yaa rabbi hikmaa kenni. Hikmaan huduudan qabdu jedha warri ulamaa'ii. Namni tokko waan wayii yoo dubbate rabbi afaanirra isa kaa'e sun hikmaa jedhama. Hikmaa akkanaa rabbi afaanirra na kaa'e. Kiu jechuun amma kaan amma roobee adaamanatti fakkaatuun amma kaan kun hikmaa. Maashaallah. Har'a roobee akkasuma taate. Hikmaa waan akkanaa kana rabbiin afaanirra na kaa'e. If duraa waan dubbadhu hadiisas haa ta'u kitaabas haa ta'u lafa jala laaleen dhufu. Ammuma haasawallee uumamaan haasawa haasaya. Itti mari'adheellee hin haasawu ammuma yoo waan tokko haasaya kitaaballee akkuma sanitti osoo isheen kitaaba gubbaa gadi hin buusin naa galee dhiisaa isheen kan xaarinaa jedha. Hikmaa akkanaa kana. Maashaallah. Wallahi waan ajaa'ibaati. By the way namni uumamaan akkanatti khannaa qabu ni jira. Sun khannaadha. Tole karaa gara gaafiitti aantutti deemnaa. Mee sheekaan jalqaba gara miidiyaa kanaa akkamitti dhufuu danda'e? Akkamitti miidiyaa seene? Gaafa jalqaba hawaasni irra guddaan si baru baadoon baadoo baalee adaamaan fakkaachuun amma sansanii toopika jecha amma jette baalee adaamaan fakkaachuun amma jecha jiruun hawaasni hundi jechi kun feemasa ta'ee namni hedduun irratti dalage. Mee sheekaan jalqaba miidiyaatti gara akkamitti dhufee fi mudannoon sanqa itti si mudatteerraa irraa nuti tuqeetii dabarra. Miidiyaatti dhufuun kiyyaa dursa namni ani moobaayilaa 7D babal'aa isin qabdan kanan qabu ture. Darasummaa keessa ture Nokiyaa boora takka qabaa ta namni fagootti ilaalee narratti argu. Ishii osoo baddeellee namni naa iyyaa ana bicha qaba moobaayila boora san Nokiyaa boora qabaa helikooftarii amma marzii ittiin facaasan biqilaa ittiin facaasan tana fakkaatti boora. Ishii qaba ture yeroo darasummaadhaa galuu hangeetuu ture wayita galeetti masgiida Hamzaa keessa taa'ee waan tokko madda ijoollee qaqqaraasisaa. Hogguun Ramadaanni ga'ee ijoolleen magaalaa Roobee shabaabni na gaafatanii maaliif beekumsa qabdu nuun qoonne masgiida keessattis takka ni ka'a wayita ka'uu daa'uwaa godhu daqiiqaa 3 biran dabarsu saruu siiraa nabii irraa himaa uummata das jedhe. Shabaabni waliin yaafataa maaliif siiraa kana Ramadaana keessa naan jalqabne naan jennaan hayyee jedhee shabaaba jalqabsiisee moobaayila hin qabu ture moobaayila kiyyaan waraabaan turre moobaayila Saadiq Almahdi nama jedhamu dhalataa magaalaa Roobee walta'iidha mucaa walta'iiti. Isaan waraabaa ture isa tunarraa waraabaa. Ani koomantii jalatti waan barreeffamu waan ammoo jedhamullee hin beeku isumanna hima. Sheeka namni akkanaa waa isiniin iyyate sheeka namni ilaalate sheeka moobaayila maaliin naan jedhaa ture. Ramadaana keessa isa dabarsaa ture warri siiraa narraa mootiniin qara'u ni beeka moobaayila Saadiq Almahdiitiin na hordofaa ture. Eegan akkuma keessaa namni wayii bifa jaalalaatiin natti dhufee sheekaa beekumsi keessan kun hedduu isin keessatti argee haasawaa wayita haasawitanii fi akkuma san siiraa nabii wayita himtan imimmaan keessanii fi du'aa'iin keessan waan ammoo akka waan rabbiin bira jirtanii kadhattaniitti natti fakkaatee na dhagaamee hedduu siiraa keessantu ayna deebisee masgiida irraa akka Ramadaanni bahee hin hafne rabbiin waa hedduu du'aa'ii isin amiin jettan anillee jala taa'ee qalbiin afuute maaf moobaayila keessan hin tajaajilamne sooshaal miidiyaa fayyadamaa yeroo ammaa namni eegaa gana namni isinirraa waraabuu namni isin beekin moobaayiluma keessanii maa mootiniin uummataan dabarsinee naan jennaan karaa keessaatiin nama gaggaafadhe ijoollee teennaa ta'a labaate tanni yeroo sanitti namni gariin gassi buusaa namni gariin ammoo afaanii mooraalii godhaa namni gariin ammoo dhugama siiraati. Namni sadii beeki. Nama gaafadhellee himullee barbaadu keessaan hedduudha gaafadhee ture. Akkana moobaayila tana nuuf bitaa siiraa nabiin argitanii filaa biyyaanaa dabarsu jennaan namni gariin achumaan callisee namni gariin asii rakkoon qabu naan je'ee namni wayii
aboo siiran kee hedduu ganna seenaa waliin illee dabarsinee moobaayila 25,000 siifan ergaa kiinoo du'aayii naa godinaan je'eet sa'a xiqqoo tureet birrii san naa erge. Akkuma birrii sun naa dhufteen suuqatti qajeelee moobaayila fudhadhee moobaayilli an fudhadhe tun moobaayila amma sirra ittiin haasaa jiru tan hin jijjiirre. Keeriin nama sanii haa yaa'u jedheeti. Ayfoon illee namni hedduun si ergina naan jedha. Qabachuu illee hin danda'a hin barbaadu. Moobaayila tanaan keerii dabarsuu barbaada. Namni garii moobaayilli mooftee moobaayila sirraa namootiin xiqqoo baqayxee yaa sheek ayfooniin qabattanii nama darajaa guddaati amma isin bara darajaa guddaa waliin ooltanii naan jedhu keessa kiyyawanni ammoo jiru waan biraati. Nama kanaa keeriin haa tartu jeet moobaayilli isaa kinoo harka kiyya qabadhee haasaa jiru kama isaati. Achirraa moobaayila ni bitadhee gaafan bitadhu sooshaal miidiyaa kanan beeku nama bira dhaqee dhansiisee wayita jedhu akkanatti bananii akkanatti haasa'anii naan jedhan. Achuma keessa kitaaba siiraa nabii wayita'ii himu namni waliif shersheer gata shersheerii kanayyuu hin beekuyyuu. Torbaan moobaayila qabadhee torbaan hin turre abboo akkanatti taa'uu irra jedhee eega bu'ee jedhama magaalaan tuni xaba qabdi. Magaalaan imaana achi baadiyyaa fidde nama jalaa hir'ata waa ufitti qabi jechuu qalbiin na yaaddee jennaan mari'adhee eegana ammoo san keessa deemuun barbaadu laallachuutti ka'e. Lafallee waan qabullee midhaan illee kontiraata illee ni kennina jedhee ka'utti nama kaaniin illee keessumaan meenaa laalaa dubartii hayaa qabdu kabajaa qabdu numa jeeni. Saahiba kiyya tokko jiraa amma hin dubbadhu mana kiyya dhufaa mana isaanii dhaqaa wal jaalannaa waliin rafnaa waliin nyaannaa akkuma tasaa gaafan tokko mana isaanii walitti seenuu mucayyoon bareeda takkaa barrii duratti arge manuma isaanii keessatti. Aboo eegasitti mee maal goota tuni yoo eessa banne ajaa'ibaati tunuu bakka biraandiidha jeen bara akkanaa naan jee. Hayyee aboota namatti ammootiin hin deemi rakkoon qabuu bakka dubbadhu jee warra biran geessee warri lamaan walitti dhufee wal baratanii eegana ergadhu jedhanii ni ergadhee kutaadha 3 baratti nikaayanii hidhadhee erga san booda wanni kutaa meeqa baratte jettee ifama? Kutaa 3ffaa baratti 3. Kutaa 3 moo? Kutaa 3 baratti xiqqoodha. Anaa wanni kaanaa hidhanii sargii waggaa 4 yookaan 3 eeginaan jaa sitti kenninu ayyee jeen ni barsiifadha rakkoon qabu jee akkasumatti taa'ee erga san booda wanni kulliin ammoo rabbuma oofaa mudannoon na mudatte homa san irra na mudatte jennaan aarii as deebi'ee moobaayila harkaa qabaa. Moobaayila kana ammoo namni olii gadi kukkutee waan jalatti kukkutee olii gadi oofaan beeku. Akkuma manaa maatii waliin haasa'utti akkuma kana se'a. Kalimaan takka karaan beekne rabbiin ol si fuudhaa beeki. Rabbiin quraana keessatti wanni tokko sharrii seetanii bal huwa khayrun lakum isinii khayrii jedha. Wanni an dubbadhe sun nama hedduu sharrii taatee keessaa alaan natti admaa godhanii turanii ani niyyaayyuu hin qabu moobaayila kanaa waan namni olii gadi kukkutullee hin beeku. Achumarratti akka nama kitaaba irratti barreeffatee qara'ee wayii akka walalootti qaqqara'e fiu jechuun amma roobe adaamana fakkaatu nama gatiin itti baasee fi maariin itti baasee na fuuldura deemu amma kaa jedhee aboo hikmaa kenname wannan jedhuuf kana hikmaa wayii katabadhe hin kataban akka walalootti qara'ee akka walalootti waan san dhuga makaati duniyaa maraa walitti qabattee lafa kontiraata kennattee waan qabdu kubbee yoo mudannoon akkanaa si mudatu lafti tuni samii si fakkaatti samiin lafa si fakkaatti omaan dubbanne achirratti waan qara'e san akkasuma qara'e kanan beekuun maaliifi wanni an qara'eef goddanyaa akkana godha anaa quraana qara'ee kitaaba rabbii qara'ee galee akkana na godhe saahiba manatti hin galfatina saahiba waliin mari'atina waan fuutanillee ittiin dubbatina manatti illee hin galchina alatti qallaba
saayibni keessan ala haa ta'u mana hin barsiisinaa jechuu haa irraa hubatuufi nam malee ani garanaan eebii mucayyootu qeeyyuu rabbii hajjii na dhaabeen kakadhee qubayyuu hin qabu. Mutakka quban qabu sa'a afurii irratti argarraa yaadadha TV gubbatti haasa'e. Sa'a wayita namni na daddawwalee maal taatan sheeka bara bakka mara isintu jira maa waan akkanaa dubbatte amma kaasanaan jedhee namni na daddawwalee. Ani kaasuu iyyuu hin beeku nama bira fidee kaasinaan jedhanii mee kaasi jedheen FB gubbaa isa kaasi. Edaa hattuun qaata olii gadi kukkuttee. Kukkuttee bara hattuun kukkuttee olii gadi hin jettu. Wanni sun achiin ammootiin anaa keerii ta'ee namni martuu jechuun amma kaa roobi adaamaa na fakkaatu amma kaa jedhu. Anaa mudannoo nama ammoo haasawa kana hojiirra oolchee waan itti dhufu kulli haasawa san jedha. Akkasan mudannoo sanirra ture mudannoo kiyya sana ammoo osoo hin beekin itti yaadeetiin miti. Gara sooshaal miidiyaa dhufu ittiin beekamtii argatuufi miti. Tasa waan jedhe waan rabbiin afaaniin akaa'e mudannoo jabaa waan ta'eef waan namni olii gadi murmurullee hin beeku eebii mucayyoo tuqe jechuullee hin beeku. Saayibni saayibaa akkana godhe irraa haa baratanii bicha barumsa kennuuf malee homaa bakka kana gayaa tanaan gayaallee hin beekne rabbiin ammootiin waan tokko sharrii seetanii isinii keerii jedha. Har'a ammootiin illaan namni hin jenne hin jiruu siin jechuudha barbaada. Dubbiin namni gariin akka biratti warreen fudhatan warreen eebii micoodhaa isheen baasee meebii akkasitti warri fudhatan dhugaadha. Mudannoon saayibaa fi waan garagaraati wanni akkanaa nama mudate isheen mudannoo akkanaati namoota akkanaaf irraa fageessaa jechuu ergaa san dabarsuu barbaadeeti dubbiin bal'attee sheekaanis achumaanuu hawaasa biratti fudhatama argate akkuma inni jeegaa rabbiin karra keessaa ittiin nama baasuu hin dhabu sharrii fakkeessee khayrii godhee sii baasaa. Galatoomi baga addaan nu baaftee saniifuu saayiba firraa eegaa jechuudha wanni akkasii gartee saayiboota. Saayiba firraa eegaa qofaa miti. Ani agarraa eebba qabu yookaan gammachuu wayii yoo waan godha waan qala jedhee nama waama nama wayita waame ufii kiyya harka dhiqa malee jaartii xiyya harka dhiqachiisu durriyyee mana jirti. Hattuudha beeki harka dhiqataa ollaal. Kalau Allah lah, hatu ber, hatu dah. Sampai di kota Allah lah, mungkin Euro amma, jarti beri deo si jalan terge, sheti cip gati sayom talak ayom iradu aja. Hatu dah bek. Allah juga. Yom gati sayom talak ayom iradu aja. Akka si firra ega, akka ammo tahara najis firra ega nitian. Wayita manattu nama waame harka kiyyaan bishaan irraa dhiqa malee niitii tiyyaan dhaqee irraa dhiqin jedhu hattu jira. Wallahi dhugaa isaati. Zamana ispeeshaalii zamana ammaa kanatti zamanni badee jira. Sheekhaan dhugaa isaati. Galatoom sheekhaa ulfaadhu. Mee ajandaa hedduutu gaa deemuu ture eefa karaa miidiyaa dhuftanii gaan ajandaa akkana jiru keessaa immoo taniin qaqqabadde keessaa nutti as dhiyaattu keessaa takka kaasnaa akkumaan keessaanillee siin jedhee gaafiileen si gaggaafadhu gaafiileen siin taane yoo nifi jiraatte abdeetana irra dabarraa yoo jettee irra dabarraa takka rakkoon qabu gaafiilee ajandaalee as dhiyaattu keessaa ajandaa